Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu, hordoftoonni Abdurriitich Miidiyaa. Dhufnee jirra arraas. Jirra jirtu, ashama ijoollee Oromoo qaqqaaliif gaggaarii. Arraas barnoota haalaan barbaachisaa ta'e takka isiniif qabannee dhufnee jirra. Barnoonni keenya kan arraatiis akkam ja'a? Akkamiin eega TikTokii banannee fi as jidduu history nuti daawwachaa turre, yookaanis waan nuti search goone, waan daawwachaa turre, waan haga arraan tanaa nuti itti fayyadamaa turre, stepii kamiin deemneeti settingii TikToka keenyaa jalaan ofirraa dhaamsinaa ja'a barnoonni har'aa. Kottuu, stepii nan deemu kana deemiitii haala salphaan storagii kee kan guutame qulqulleessiin siin ja'a. Haaluma kanaan kara barnootichaatti haa ceenu. Kara barnootaa hoggaseen eessa dhuftu? Asumaan TikTok kee jala galta. Iddoo TikTok juu kana jala ni galta. TikTok kee jala eega galte, irratti tuqaasta. Maanarraa dheessan jetteen Iddoo profileaa filatta. Waan isaan ta'an beekaaf sirra. Iddoo profileaa taja'amtu tana ni filattu. Iddoo profileaa ni beeytu. Iddoo profileaa namni hin beekne hin jiru, ni beeytu. Iddoo xiyyaan ammarra jiru kana jechuudha. Kunoo iddoo kana ni filattu. Eega kana filatteen boodatti stylea kanaan sii fida. Sarara sadeen mataa gubbaa jiru kana irratti ni buuta. Isarra tuyxu. Sararri sadeen mataa gubbaa san eessa jira? Iddoo kana jira. Agarte, isarra tuyxu. Haala kanaan sii fida. Haala kanaan eega sii fideen booda and setting and privacy iddoo jiru kana ni filattu. Setting and privacy asirra ni filattu. Haala kanaan eega achirra filatte booda asirraan gad dhuftu. Eessarra dhufta? Activity center bakka jiru kanarra buuta dhuftee. Eega achirra buute booda haala kanaan gama fuula duraas si geessa. Watch history. History ati hangamma duraa daawwatte siin jaa. Irra buuta kanaas. Haala kanaan si fida. Ganaa ol deemtaa jechuudha. Iddoo select juu kana ni filatta. Iddoo select juu kana erga filattee booda irra cuqaafta hunda isaatu. Select all hajuu kanarra buuta. Hunda select gootee jirta amma. Haala kanaan laaligaa. Eega kanarra gootee jiraatte, delete hajuu kanarra gabbuuteeti waan eega TikTok kee bantee fi as jidduu achi jala guurame firraa deleteii jala galchita. Haala kanaan deleteii godhi jaa, delete goota. Qulqulleessitee kana. Amma watch history dhabamsiistee jirta. Ammallee haaluma reefuutiin ni deebitu. Amma stepii reefu si agarseen jira. Ichuma jalaan deebitee ammas search history jira, waan ishee jalatti ati search gootee barbaadaa ishee jala barreessitee waan search gootee jira, isa sanis ni fixxa. Hunda isaa takka takkaan stepii nan sitti agarsiisan deemte ni fixxa. Amma comment history jala seenta. Comment history yoo hin qabaannes, huno comment history kanaas jala seenta. Kunis eegaa ati bantee fi as jidduu irratti kan guuramaa jiru jechuudha. Amma kanaas styleuma reefuu san goota. Salaamu alaikum warahmatullah. Stepii kanaan search history jira. Ammas search history kana ni xuyxa. Wanni ati hangamma duraa hunda search godhaa turte akkuma reefuutti asirra jira. Selectii kee ni filatta. Ammas eega selectii kee filatteen booda selectii ol kan jettu jala kana jirti. Isiini filatta. Delete all ka jettu harma gad jirti iddoo kana jechuudha. Isiirranni buutu haala kanaan delete jala ofirraa galchitee amma hunoo silkiin kee qulqullaa'ee jira jechuudha. No search history. Kana booda spaceiin kee banamee wanni takka wanni si rabbashu hin jiru. Haala kanaan deemtee bakka haala barbaadde silkii kee walii gaditti fayyadamuu dandeessa. Guyya guyyaan barnoota kana waan isiniif dabarsinuuf, guyyatti aanu barnoota barbaachisaa akkanaa qabannee isiniif dhiyaana waan ta'eef, like, share, subscribe gootanii nu jajjabeessuun dalagaa keessanii. Hanga walitti deebinutti nagaan nu turaan afeerraa keenya, nagaatti tura.